Akan kami mali. Suma. Harka fuudhee yeroo ammaa kanatti dhab. Jaarsi beelee yaaki. Yeroo ammaa kanatti akkasiin argaa jirtan kanatti marqataa jirra. Dubartii qofa osoo hin taane dhiirrillee akkanatti marqiti. Yaa salaam yaa salaam. Qabi jalatti qabaa gurbaa. Waa'ee gurbaa. Gurbaa shurrubbee yaadiin akkatti marqaa. Oyteen isallee oytee jabtuu miidhagina kajalatti qabu dadhabuu jira laala yeroo ammaa kanatti kajalatti qabutu dadhabuutti jira. Dadhabuun qabdu. Wanta kanaa kuni uummata Oromoo keessatti sirriitti baratamuu qaba. Sirriitti baratamuu qaba. Ammaan ijoollee dubartoota waan inni dhaga'uu qabdan tokko maal inni dhiirsi keessan marqee isin nyaachisuu qaba. Marqetanii akka nyaachifne gaafa dubrummaa teessan isinirraa fudhatu marqee isin nyaachisuu qaba jechuudha. Gaafa dhaltanii fa'a amma namoonni tokko tokko dhiirsa feenaaminni yeroo dhalu wanno jira waan ta'eef namni hojjetuu hin jiru alaa yaama. Tuncaa qaballee gurbaan hin dadhabu dabbo. Hafuura itti kennime du'aa kanatti. Jalatti qabe. Jalatti qabe ante. Laala hin gaabbuleessi kiyya. Jaarsi beelee. Jaarsa maaltu jiraame? Kunis jalatti qabuu dadhabee barate waraabbii dadhabe malee. Akkasii isin beekna ijoollee kaayiroo buloo kanatti. Balaan bu'ee marqaa. Meeqa itti siisee laala marqa? Archee itti dabali. Dabala. Archee itti dabali. Archee haa itti dabalamu hin dagadde. Itti dabalamu. Archee hin dabalamu. Marqi sirriitti likkii fidee jira. Yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Marqa kana bichaa booddee harkaan imoomaan kan nyaannaa ana dambeeku. Mee? Bareeda bareeda. Muunfadhu mee? Aboo ta'ee dhiisee aboo. Ta'ee dhiisi. Tiite. Baala ijoollee Sayidaa guuguu jedhe. Gugurraalee guuguu. Hedduu galatoomaa warqi.